الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فصلوات الله وسلامه عليكم جميعا. إن شاء الله تعالى بروس الدرس 22، إيذاء قريش للصحابة. Egaa sheekaa darasaan gargar hin hafani. Sheekni tumamee darasaan tumamuu waan hin oolamne. Nabi irraa gaa waan ijaaniitti ammaas gama sahabaatii deebi'an jechuudha Qureeshiin bar. Allahu akbar. Iizaa'u Qureeshin lissahaaba. Qureeshiin sahabaa nabii akkaan cinqu. Hidhuu, tumuu, azzabuu, dhagaarra kaa'uu, nyaata irraa qad godhuu, waan adda addaa. Somaliin jennaan لما رأت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم قريش نقوم بيته أصبح عزيزا محترم على نبي محمد نته بريزفته نما جبا نما خبجك أبو هقوم بيته كان مالف خانم هقوم بيته مركنته مال تيقلته امتنعوا عن أذاه والدور كان ما إسرق قرى إسجن قرى وأقبلوا على صحابي أبا فتنة دبنكا ilmaan jala jiru kana lafa irraa masaknee jalaa hayna jedhanii lafa kaan. Waaqbalu as garagalan alaa sahaabii sahabaa nabii irratti bil iizaa'i rakkuudhaan cinquudhaan walaa sayyamaa keeysaahu hangan qabu almustadcafiina isaan wallaafoo humnaanis qabeenyaanis allaziina laa naasira lahum namni isaan cinaa dhaabbatu kan hin jirre ka isaanii tumsu kan hin jirre jechuudha. فأخذت كل قبيلة شفتم من قبيلة سينته تعذب من أسلم منها نما أسيرها أمنتي إسلاماتي قلقتات ورسينته. أبو بكر نتمامي، عمر بن الخطاب نتمامي، أبو بكر تماميت قجا غنمة تماني أف والله قجا قوتو ققبه تورا أسري خنا بيفته وقا بيفته نياتا رغاتين تدكن nyaataa dhugaatiin natti hin goru. Ayna Rasuulullah umaja. Yaa boo Rasuulli Rabbii ni jira nyaadhuu dhugi. Hammaan ijaan isaa arku akkasi haadha isaa hin amante haati isaa gaafas haadha isaa deemeeti. Obboleettii Umar ibn Khattaab bira dhaqii naa gaafadhu jeen. Hoggaannii fi obboleettii Umar ibn Khattaab bira dhufte haati Abu Bakri. Obboleettiin Umar ibn Khattaab itti himuu didde. Li'anna haati isaa hin amanne ni beekti. Yoon tiime oduu tana fuutee manguddoo Qureeshiitti geessitee rasuula dhaqan jettee shakkite. Yaa ummaa jetteen annam akkasiitti himi naa himi. Laa jetteen haa akkas taatu si wajjin faaniin deemaa jetteen isa biraan dhaqa. Akkasi gaa Abubakri bira dhufte haadhati jeen shakkiniif irraa itti himi jeen. Akkasi itti himte akkasi Abubakri haati isaatii fi obboleettiin Umar harka gama gama qabanii rasuulli bakka jiru itti geessan jechuudha. Umar ibn Khattaabis gosti itti dhufteeti. Lafa darbitee shaankoo shaantumtee akka malee tumtee sahaboonni amaname kan hin tumamin takkeedha obar jedhan dubbiin jajjabdu waddarbi waljuuci beelaa fi dhawichaanis laal walcaxashi dheebuudhaanis hattaa saara alwaaxidu minhum hamma tokkoon isaanirraa tahe tahutti laa yastatiicu aljuuca beela kan hin dandeenye obsu walaa yadri maa yaquulu waan ju'us kan hin beeyne min shiddati alcazaabi laa jabeenya qixaaxaa irraa jechuudha. Jabeenya qixaanni Qureeshiin sahaboota qixaaxa irraa waa'uma takka gargar wallaalanii. وممن عذب نما قطاطم irraa Bilaal bin Rabaahaati, Ammar bin Yaasir isaan ka dhaloota Makkaatiin warra Makkaa yaani gosti isaanii Makka keessa hin jirtu, namni isaanii tumsu hin jiru, namni isaan gargaaru hin jiru. عمار بن ياسر وأخوه أبليس إسا وأبوه أبا إسا وأمه هذا إسا سمية وخباب بن أرتي خباب إزبر خبيرة كندا سيد عمر بن الخطاب برسيسات خبيرة جبا بر خبيرة جبا عمر قافي قاتل في وهمان دقي وما قم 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 جاتي مالي قم قم أنتم جين akkasi qabata jala achi darbaniiti kabbaab kana cuquchisanii Faatimaanii fi Abbaan mana isiidhaa as ba'a laa wanni takka hin jirtu ana abbaa kan koo wal mari'achuu jira jetteen. Akkasi gaa kabaallaa itti gad lakkise gaman nyaanneen dhabe beeyta. Oguu gaman nyaanneen dhahe hoggaanii fi abbaan manaa lafa jige yaa Umar jetteen. Fiddus waan fidu fidii ati nama faashila tokko jetteen. Nama wahuma diin ja'anirra jiruumi wala beette wahuma diin ja'amurraa'u. Arra feetu nu goti feetu nu dhiisi arrallee barullee taanaan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah jetteen. Beeytu beeytii saree jan kuulan ja'anii bara. Namni fiddi ifin loole fillii caan lolaan dhageenya Oromoon akkas jetti bara. Akkasirra gaa Umar achi yaaddaawee hooggantumaa rabshaa uume jee gurbaa soddaatis daara qote beeyta. Akkasi gaa yaa jiran akkam jeettes garagale. Mee waraqaa sun akkannaa waraqaatti kannani. Akkasi gaa Umar ibn Khattaab booda kitaaba kan harkaan hin tuqatu jetteen obboleettiin. Laa yamassuhu illa al-mutahharuun jetteen. Eeysaan dhaqa. Deemi qaadda akkasi akkasi keessa duwadhu salaati qaama dhiqadhu jetteeni dhiqatee qaceechitee sababa sanitti gaa seenaan isaa dheertuudha. Umarilleen harka kanna jechuun duraan haa baleedhaan manaa bee rasuulaan ajjeese jeetiin. Haya lammaa qawwee jettaan ji. Lammaa qawwee rasuulu rasuulli ogguma jabaate. Bada'at Qureeshiin ni eegalte. Fi izaaya sahaabihi. وخاصة المستضعفين كبلال وعمار فاد وأبوه وأمه فاد. بلال بكت دلتني في الدين قافي أيه بكت دلتي قافي دلتني بلال ليس دلتي سنقا حبشة دلتي فاجون قلتني أفهم قلتني دي بيزا أنا غنتني ورنين بيغا بكت دلتني أنت. أيه. درسين دي دمي في سدفادة مطالب قريش من النبي عليه الصلاة والسلام برباد قريش نبي ربي را برباد لا تمال برباد. لما رأت قريش نقوم بيته رأتي كان أجرتس نتا بيتس نتا لا أن الأزاء ركون كين لم يجد نفع صحابات إتاتهم كن صحابات أفكون كن بيليسون كن هدون كن تمون كن بوام بوف نقوم بيته بل زاد المسلمون إيمانا ويقينا أم الإسلام قجم الرادة بلام إيمان إدات مركن إدات مشوني ديما إلى الرسول كما رسول ديما دبا وطلبوا منه رسول الله بربادا أن يعبد آلهتهم ويعبدوا آلهة اختيارا نفن انتخابات تاني بر من بارلما جرى جند بارلما خيس انتخابات تاني انتخابات نيسان تان بارلما كان خيستي ديرو ولينجان جرتين گجرا دبلا ما جرتي إسا خرم اتفوفو nama laafuun garree nama jabaatu maleedha. Kan dhagaantumnee beeleysinuus rasuula Muhammad numa ja'a. Mee mala tokko finnu waliin jaan haa finnu. Malli nuti finnu rabbii keenya ama tokko inni haa gabbaru. Nullee nama tokko rabbii isaa gabbarraa. Wal qixaa miti jaan. Ee wal qixa kanaanaatti eenyu jaan amma. Akkasi gaama wal qabatanii kanaan itti dhaqan jechuudha. Kanaan itti dhaqan. Deemuudhaan duratti ammoo ni ergan Uqbaa bin Waliid ergan Uqbaan gama rasuulaa ni deeme waqaala lahu yaa ibna akhii jeen innaka minna ati nurraaye xeesu qad calimta min khiyaarina xasaban wa nasaba shanyiittis gosattis waa hundaanuu bakka filannaa nuti gosa ta'ee beekamtu jeen wa innaka qad atayta qawmaka ummata kee waan addaatiin dhufte adda baafte jaarsaa jaartii wal wallaalchifte yaa ibna akhii taa'i jeen itti dhufee kadhate jechuudha. Rasuulli qaawwee gurra godhaafi. Oo ati gaa si guuranii dhufteeti. Boqoo kana mogguma ofirraa bala isi jeeni mer. Achuma balaqi malee narratti hin balaqin jee yaa'oo. Hookaan jee bar. وطلبوا منه رسول الله بربادنا أن يعبد عليه سيدي عليه ثاني هبل بعزة كبروا ويعبدوا على ربي كبروا فأنزل الله عز وجل سورة الكافرين أكذبوا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما ولا أنتم ganaa fedhe waan isin geebartanii gabbartan hin gabbaruu jeen waan fide fidaa malee akka gisee tokko kottu takka olii takka gadii ani dhaqqabu jeen nabiin rabbiilleen akkasuma jeen jechuudha. Falammaa eessu hogguma isarraa ijibbaatan gaa rabbi isaanii gabbaruu dide xalabuu minuu isarraa barbaadan ayyusqita min alqur'aani qur'aanarraa waa buusu maa yagiizuhum waan isaan dallansiisu min zammi alee aawoo isaanii tana ta'arrabsitu. وعبادة ثانية وأرفسيس أو يبزله بقرآن آخر تكاو جيرو قرآن برات خنا رابر باتنا آه. فأنزل الله جوابا لهم ديبسا إساني قرود ربي نبوسه قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي جئي يا محمد ناف برباد مناف ملو أن أبدله قرآنا نسند فين كان ججيرو من تلقاء نفسي أفهم برا إسن كاول خنين هلكن كان غوتو كتبده هلكن كان تياديغا إسن رقبو تكا أمتا والسبرا شعري وإسان برا لكي بريفتي دفو سيدني اللبو تو برا ججيرون دندو جينجين إن أتبع أنا وأنديم إلا ما يوحى إلي وأن غرخي يبي سفني قد أبو قف جلان ديما جينجين بو قد قا دبين جرتوار. لما مشت قريش للرسول ما طلبوا منه مال الرابر بادن واني الرابر بادن تنا تناس قا دبين سلا جبتي اتفوفا شنو بنتي دادن ليس بقى اسمه سلام نخاف منه انت ماني. بارك الله فيكم.